ammayyuu abdiin jira. Guddaadhaan jedhaan achi guddina kee kan ibsu hin qabu jecha sirrii goota jaalalaatati lubbuu isaa namaaf kennee kan tarsaafame dirrii. Samii gararraa jirta sammuu namaan olitti guddaadha maqaa keetu waaqa waaqota raastu kan jaamaan siin ilaalee kan duudaan siif owwaatu. Ulfina maqaa keetiif jecha raba kee tokkoon dhagaatu bishaan ta'a. Bootii biiftuu garasii hin argine qixxee kee eenyu tamma kee ga'a. Jirra warri jedhanii guddina maqaa isaanii seenaa irratti caafanii. Jabinni faangoon isaanii awwaalan qaxxaamurre laga du'aatti hafanii. Hin dhageenyan gar'aatti lafee isaanii ol ka'ee jiraa ta'ee dhaabbatu. Anoo si qofan argee kan aangoo du'aa cabsee gooftummaa isaan aadatu. Meeshaa waraana isaanii warra sirratti of jaju sirbaatan laattii goota. Teessumni keen dhaalamu. Ulfina keen gonfamtee barumaan caaltee moota. Sagalee ati dubbattuun tulluun lamatti ramaa. Budeelcha micciiramaa. Gaafatachii dubbattu duudaatu si dhaga'a. Yeroof akka yaaddeetti kaayyoon kees galma ga'a. Godeessa bifan tolle kan fuulli isaan qajeelle simboo keen bareechita. Goophoo boquun jal'atee kan ol jedhee na deemne dhidhiibdee qajeelchita. Gatamaa bakkee keessaa ayyaana keetti uwwiftee ulfina keetiif dhaabda. Jecha kee tokkoon waaqaaf lafas kan uumte ati qixxee maalii qabda? Halkan waarii walakkaa irribarraa dammaqee ulfina kee weeddisa. Guyyaa gaafa na deemus qixa faanni koo ga'eetti gaarummaa kee leellisa. Argeera waaqummaa kee akkati namaaf taatu haadhaaf abbaa gararraa. Eenyuttuu sin madaalu hangafummaa siif kenneera nadda baasee namarraa. Hangam gaarii akka taate san argeera bobaa kee tuuta meeqa gidduudhaan haaf owwaatte qofaa kee. Qixan dumaatti herregee kan hin abdadhu suma. Filannoo meeqa keessaa? Dorgomaa meeqa keessaa filannoo koo isa dhumaa? Naaf caalta hundumaarraa firaaf lammii gararraa hin jiru waaqni akka kee samii fardii kanarraa. Yemmuu nuuf gatee rafuyyuu naaf hojjetta dhimmitee lubbuu koo du'oolchita wabii koo naaf darbitee qixamni koo hir'ateetti qixamni koo hanqateetti dubbattee naaf falmita. Karaan kee naaf ta'eera hir'uu koo harka keen guuttee dhuunfatteetta dhimma koo bakka koo hundanaaf buutee. Harkuma isaa keessara rimootiin ji'aaf biiftu foormulaattiin qabamtee aduun deemsa ishee dhiiftu. Sagalee inni dubbatu galaanatu dhaga'a garaa bishaanii gidduuyyuu. Harkuma isaa keessara rimootiin ji'aaf biiftu foormulaattiin qabamtee aduun deemsa ishee dhiiftu. Sagalee inni dubbatu ni dhaga'a galaanni garaa bishaanii gidduuyyuu isaaf jira karaani. Fara'oon hammaatus sammuun isaa micciirame. Nu bira hafuun oolu galaanatti awwaalame. Haalaaf yeroo laaltanii hin sodaatinaa firaa. Waaqayyo gara keenya ammayyuu abdiin jira. Yoo fakkaachuu baateyyuu har'a galaanni uursu dadhabaan waaqni tubee xiyyaarri fiigeen dursu. Goliyaad humna isaatiin yoo fakkaachuu baateyyuu har'a galaanni uursu dadhabaan waaqni tubee xiyyaarri fiigeen dursu. Goliyaad guddina isaan bookkis halkaniif guyyaa akka ofii gombifamu utuun hubatin iyya. Yoon itti duulanii si loltuu warra Sooriyaa jaamummaadhaan rukutee waaqayyo isaan ari'a. Agaa jiraataa qabna bidiruu sarraafamne amanadhaa Yesuusii waaqa isa shakkiin qabne. Lafa meeqa labuudhaani of hin jeeqin yaatiru furmaanni dhibee keetii waaqayyoon malee hin jiru. Ammayyuu abdiin jira. Ammayyuu abdiin jira kan dhaloonni jiraachuuf ija isaarra keewwatu. Ammayyuu abdiin jira dhibee addunyaa jeeqeef kan hiika sirrii laatu. Ammayyuu abdiin jira dhugaa afaanni miliqe kan iddootti deebisu. Ammayyuu abdiin jira. Ammayyuu abdiin jira. Ammayyuu abdiin jira kan dhaloonni jiraachuuf ija isaarra keewwatu. Ammayyuu abdiin jira dhibee addunyaa jeeqeef kan hiika sirrii laatu. Ammayyuu abdiin jira dhugaa afaanni isaa bade kan bakkatti deebisu. Ammayyuu abdiin jira. Ammayyuu abdiin jira kan madaa. Ammayyuu abdiin jira kan madaa dhiigu qoorsee caba lafee fayyisu. Ammayyuu abdiin jira kan daa'imman kunuunsee dadhaboota tirfatu. Ammayyuu abdiin jira kan daa'imman kunuunsee dadhaboota tirfatu. Ammayyuu abdiin jira. Ammayyuu abdiin jira kan daa'imman kunuunsee dadhaboota tirfatu. Ammayyuu abdiin jira seenaa awwaalame kaasee inni jireenya laatu. Ammayyuu abdiin jira inni dhaloonni eegu balbala gubbaa taa'ee. Ammayyuu abdiin jira warra abdiin isaanii dhumeef abdii jiraataa ta'ee. Ammayyuu abdiin jira imimmaan nama hundumaa inni jarraatii aqu. Ammayyuu abdiin jira barbaadan mirga dhugaa balbala cufaa saaqu. Ammayyuu abdiin jira kan haalli san jijjiirre abdiin baraan jiraatu. Ammayyuu abdiin jira inni ofii isaatii lolee mo'icha namaaf laatu. Bobaa Yesuus jalatti gad jedhaa yeroo hundumaa jireenyi warra of tuulummoo marga dheeduudhaan dhuma. Haafa lafarraa miti abdii godhadhaa isaa gaaffii qabdan guduunfaa bar'uu isaa irratti dhiisaa. Tortoree baduuf jira akka daraaraa arbuu wanti lafarraa argame dhumni isaas lafan darbu.
Amanadhaa Yesuusin guduunfaa lubbuu keenya jireenya bara baraayyuu isa harkaa qabna beenyaa. Isattiin baraaramnu xiyya diinaaf darbannaa. Abdii jiraataa qabnam kan nuuf ta'u da'annaa. Isatti gataa dhiisaa gaaffii mataa naannessu danda'aadha Waaqayyoo homti nuu sandaangessu. Nuuf haa ta'u barichi bara ongeen aamee beelli biyyarran buune. Ulee harka diinaatiin kan lammiin keenya hin duune. Bara gombisaan keenya daana'uun saaqeellin'e. Bara gaaddidduu keenya abaarsi ormaan fin'e. Bara albuuda keenya hattuun wal ta'een saamne. Bara mul'anni keenya nurkatti gu'een aamne. Bara dadhabbiin keenya gola ormaatti hin galle. Bara dadhabbiin keenya gola ormaatti hin galle. Bara aaduun seexanaa eenyummaa keenya hin qalle. Bara humna godhanne abdiin keenya nuuf margu. Bara dhaloonni hojjetee firii miidhagaa argu. Bara tokkummaan keenya hundeen cimee guddatu. Bara yaada qajeelaa afaan hunduu dubbatu. Suphama lubbuu keenyaaf yaada fuuraa gabbataa. Saba keenyaaf ol kaasi faajjii nagaa dhaabbataa. Ayyaana keen qaramee sammuu hubatee qaru. Nuuf haa ta'u barichi bara abdiin daraaru.